السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتوتا أمنتي كريستانا واقفتا المانورو كومو في خنتاتا أشام عاركفو ديجرجتو هردفتوتا زارا انترتيمنتي نجنيكيا لجيني بقارن كتبه كل شيء صار نوي بكجرتني تسناقو نجتانسون أرى فيديو هرا ولتدي بنجرا فيديو هارو فنسوني مالك فكاتو فيديو داني سندا وتشيسا قارما يادك يادتي كالتي نسوسين دبرسيني نموني تشاينا لك يا فاروتاتن على تيسني قرتنا أو في قران اللي على تهم مكاينا نتدبر مع فاميلي باي نجين بايدا تشاينا اللي كان كيسني قدسا زار اللي كان كيسني قدسو دا قبدني شيسي يو قدتا يسينو ما قدتا وانتا إيف كان كيسا وانتا إيفي guys جرتو فيا كيسني بقى وادا غوتا جرانتي فكاتي چيمه جرا because سنن رافغاتا هنجرو family كيسون ايكام نغنا جراني جدي سياده دسن رد ديبي وان باي سيجرو في وادا سنجلانياتا هنجرو اكا املالي كنتي بقى يشدرا جالا غوبزي تو هنولو እና سنن رافغادو تسيو يوبدي دايكترا بقى سني بوس فرافي بولا هنجرو because guya rawa haro argu da qabden wanta wajjeta musini wajjechu qaba ya akum hundanun amma dalaga arrajara intel kesan isini fayite akagari jirti du'ain kesan rabbi gaditti bakka geesse jirti garetoma ulfaadha isin jalladha arab أبو جوارف يرو إني قربي يادي مو في وانتو تكو فيديو وورا بماتوري وانتو تكو فيديو دراسين أرجيت نستأي كان نرجع نستأي فيديو تكو سيادة شيء سما بجتا سينا أبو جواري قالت إني كليسا هلا كمين أوبيديون أكملت أكهار كتدي فتى أكملت ميلة إساتت دكتة سجدة فوتة قلتة هرّي مومن هنا تدربته أبي يموت ما هي جريجا هسي سكرته أشرك فورد فيني مولماني قرر وني تتمي مع استورين إساني سن أكم أكتوري ولمان كان داون نتاع سنسنا وجين داوتني أنا سنسنا وجين داوتا كلتين قرر فيديو سنا إسن دبرسا أصو فيديو سن دبرسين أبا حسن أبو جوار محمدي دعاء سرت قدافي بدن بتروتا أيين بايه كنه كماتره أنا كلو جوار محمد أنا كلو جتشوف كنه كاتره جوار محمد በከፍተኛ የኃላፊነት ስሜት ኢትዮጵያችን እንዳትጎዳ በስስት ኢትዮጵያችን ተያይዘን እንድንወጣ ጆዋር መሐመድ I am greatly honored once again to call upon Ethiopian activist icon, political analyst, Director of Oromia Media Network, Jawar Mohammed, to make his speech. Director Oromia Media Network, Jawar Mohammed, erga dabarsanii booda achumaan keessummaa kabajaa sagantaa kana gara waltajjiitti nu afeeru waliin turra ammas. Kerro! Karre! Kerro! Asgenya hermano Ramón Torban Dabre Oggalonni keenya magala anitti maaddeffadhe isin tumsaa ture yeroo dhufanitti muummichi ministeeraa keenya Dr. Abiy Ahmed
galatanatti kannatan qotusullee osoo hin ta'ee jiru xiqqoo qaamaan waan irra yabbuu ta'eef dursa waan naa kennaniif ani immoo har'a hangafni keenya pirezidantiin keenya obbo Lammaa Magarsaa na dura osoo dubbatiin dubbatu jechuudhaan ida Abiy Ahmed na bira kaayate isaatti dabarsuun barbaada. President Lammaa Magarsaa eega waliin dhaggeeffanne boodan walitti deebi'a. President Lammaa gamana nuu dhiyaadhu. ulfaadha fayyaataa ilmaan Oromoo keessummoon xinnaa guddaan ayyaana seena qabeessa kana irratti argamtan hundi keessan baga gammaddan baga waliin gammanne isiniin jechuun barbaada. Argasuras ምንድነው ሬክ ሚለውን ውጣ እንትኑ ilmaan Oromoo qabsoo saba keessaniif jech biyya keessanii baatanii bara dheeraadhaaf biyya hambaa turtan baga guyyaa har'aa biyya abbaa keessanitti deebitan jechuun hin barbaada. Akkasumas Jawar Directora OMN qofa otoo hin ta'in ilma Oromoo qabsaa'aa Oromoo isin fuulduratti ganaa baay'ee daballa. Jawar Mohammadiif hundaa ol hunda caalaa jaalala obbolummaa isaaf qabu isin fuulduratti ibsuufiin barbaada. Akkasumas OMN'n qabsaa'aa saba Oromooti miidiyaa qofa miti. Kanaaf qabsoo saba Oromoo keessatti hirmaatee gumaacha guddaa taasisaa ture waan ta'eef kanarraan geenyu kana keessatti gumaacha inni taasiseef carraa kanaan galateeffachuun barbaada. Akkasumas raayyaa qabsoo Oromoo kan taatan qeerroon Oromoo qabsaa'onni Oromoo guutuun qabsoo saba keessaniif taasistanii barii har'aa kana arguu daawwattoota kiyya kabajamoo viidiyoo kana akka itti gammaddanii daawwattan abdii qaba. Garuu viidiyoo kana akka na wajjin daawwattan kan isin taasisee wantoota tokko tokko isin yaadachiisuuf lammaan kaleessa obbo Jawaariin maal jechaa ture. Abiyyiin hoo gaafa Jawaariin gara biyyaa galchuu akkamitti miila isaatitti sagadee akka kadhatee galeen hin beeka. Abiyyis guyyaa kana yaadachuu akka qabu jarri bilisiginaa viidiyoo kana itti agarsiisa daawwatu. Maaliif jennaani waan tokko tokko namni tokko wannaadha hin beeku beektani namni sareen takka saree waan ta'eef sareen baay'ee waa hin beektu. Jawaar dhiirsa isaanii kan akkasitti kadhatanii galaniini har'a fuudhanii mana hidhaatitti darbanii isa dukkana keessatti dhiisanii ofii isaaniitti silaa biyya bulchuuf obbo Lammaa isallee ofii isaatiif dabarsee jira natti fakkaate.
yaa wantoonni gaggaariin inni nu hojjete waan jiruufi afaan waan hamaa isaan jennu hin qabnu lammaa keenya because wantoota gaggaarii waan hojjete qaba galata isaa balleessuun nu barbaachisu yookiin waan gaarii nu godhatti tasa bineensa kana fuudhee nutti fide akka hundaanuu amma yeroon silaa carraa qabutti Oromoo fayyadu sun waan darbitee kuttee fi homaa gochuun hin danda'amne abiyyi inni nutti fide isas akkas Oromoos kana hundayyuu viidiyoo kana garuu seenaadhaaf abiyyiillee akkatti Jawaar miilessa gadee mootii kiyya jedhee kadhatee galee dagachuu hin qabu tureeyyuu maaliif jennaan beektu yaadachuu qaba viidiyoo kana jarri biltsiginnaa warri isin waliin oolaami gruppii keessa abiyyi WhatsApp si wajji taphataa oola haa daawwatu viidiyoo kana daawwachiisaa please hordoftoonni Zaaraa Entertainment biltsiginnaa jarri taatan jechuun waan tokko namni waan raafatuuf yaadachuu qaba yaadachiisaa namicha keessan ilmaan Oromoo kutaa amantiin osoo isin qoodin guys baay'ee isin jaalladha waan hordoftaniif galatoomaa hanga sagantaa biraatti walitti deebinuuf turtiin keessan Zaaraa Entertainment wajjin ta'u kan biraa immoo obbo Jawaar Muhammadiif abbaa keenya mootummaa keenya kan ganamarraa erga faana tarkaanfannee ammallee sirna maneedhaa keessatti illee sirna isaatiin bulaalu amantii qabdanii waaqa kadhadhaa fi du'aa godhaa fi salaataa sooma hulana isaaf sooma oolee jira kan biraa immoo maalinni yaa sagantaa biraarra waliif deebinaa hidhamtoota siyaasaa hundaaf du'aa godhaa Oromoo hundumaaf jechuudha yeroo gaarii qabaadhaa bara bilisummaa isinii haa ta'u